Jirra jirtuu hordoftonni Kokeeftuub arra strategic management boqonnaa jaaffaa strategy evaluation the control kan jedhu ilaalla. Boqonnaa tokkoffaa hanga shanaffaa wal dura duubaan hojjechuuf yaallee turre naarrammoo boqonnaa dhumaa fi boqonnaa jaaffaa strategic evaluation the control kan jedhu ilaalle koorsii kana xumurra jechuudha. So when it comes to the nature and the strategy evaluation, strategic management process result in decision that have a significant or long-lasting consequence. So yeroo strategic management processing maal godha decision yookaan murtoo tokko ragaa murtoon nuti irra geenyu sun immoo murtoo organization sana keessatti significant advantage qabu ta'uu qabachuudha. So generally this strategic evaluation includes three basic activity one gurguddoo sadii wal faana dalagna yeroo strategy evaluate goon inni jalqabaa examining underlying base of the firm strategy dha. Firmii dhaabbanni sun yookaan industry sun strategy inni baase suni maal fakkaata jennee examining goona. Sana booda comparing expected result with actual result dha. Wanta nuti barbaannu kaayyoo nuti barbaannu sanaa fi actual result in dhufi sun immoo maal fakkaata kan jedhu qo'annaa yookaan comparison ni adeemsifna. Kan wal dorgomsiifna jechuudha. Dhumarratti immoo corrective action kan barbaachisu yoo ta'e corrective action sana ni fudhanna jechuudha. So generally strategic evaluation we have to include these three basic principles. Inni jalqabaa examining, inni lammaffaan comparing, inni sadaffaan immoo taking corrective action if required. Kanaaf strategy tokko strategy baase sana examine gochuu qaba. Examine godhee gara hojiitti erga galchee booda immoo resulting dhufu jira. Result sanaa fi resulting expect godhe sana immoo wal faana qabatee compare godha. Dhumarratti resulting sun akka barbaadamuun kan hin dhufne ta'e taanaan corrective action immoo ni fudhata jechuudha. Corrective action immoo ni fudhata jechuudha. So yeroo strategy tokko evaluate goonu namichi Rumelt jedhu criteria waynu kaaya. So Richard Rumelt offered the four criteria that could be used to evaluate strategy. So namichi Richard Rumelt jedhu kuni strategy tokko gaafa evaluate gootu wantoota gurguddoo kan criteria gurguddoo afran kan xiyyeeffannoo keessa galchuu qabda. Inni jalqabaa consistency, inni lammaffaa consonance, inni sadaffaan immoo visibility la inni afraffaan advantage. Most of the time consonance and advantage are firm's external assessment, whereas consistency and visibility are largely internal assessment. Keessoo dhaabbata sana keessatti wanta assess goonee argannuudha consistency fi visibility gaafa jennu. Consonance fi advantage gaafa jennu most of the time they are external assessment dha jechuudha. Kanaaf namichi Richard Rumelt jedhu consistency, consonance, visibility fi advantage kanneen criteria of strategic evaluation jedhee nu ka'e jechuudha. Tokkoon isaanii maal akka ta'an haa ilaallu. Fakkeenyaaf consistency gaafa jedhu wanti tokko walitti fufiinsa qabaachuudha. So strategy should not present inconsistency with goals and the policy. Kanaaf walitti fufiinsa yookaan immoo agreementiin objective yookaan goolii nuti baafne fi poolisiiwwan nuti modroo goonu objective sana galmaan geessuudhaaf poolisiiwwan fi procedure nuti draw goone sana wajjin consistent ta'uu qaba malee inconsistent ta'e taanaan sirriin ta'u jechuudha. So three guidelines help to determine organizational problem are due to inconsistency strategy. Dhaabbanni tokko yookaan organization tokko keessatti goolii fi poolisiin isaa inconsistent ta'e taanaan strategiiwwan sadii kanaan guideline kanneen beekuu ni dandeenyaan. Tokkoffaan fakkeenyaaf managerial problem yoo jiraatu continue despite change in personnel and if they tend to be used issue based rather than people based then strategy may be inconsistent. Fakkeenyaaf yeroo baay'ee manageroonni tokko problemii akkasumatti kan qaban jiru hojii irratti xiyyeeffachuu osoo hin taane namoota irratti warroota xiyyeeffatantu jira jechuudha. Kanaaf gaafa akkasii suni strategiin keenya maal ta'a inconsistent ta'a jechuudha. In the lammaffaa if success for one organization department mean or interpreted to mean failure for another department then strategy may be inconsistent. Yes, dhaabbata tokko keessatti akkuma beekamu
dipaartimentii garagaratu jira. Dipaartimentiin sun kollaaboreet ta'ee hojii tokko ni hojjeta. Kanaaf dhaabbata tokko keessatti fakkeenyaaf dipaartimentii tokko irratti saksesiin jira jechuun dipaartimentii bira irratti immoo feelariitiidhaaf sababa ta'a jennee kan yaadnu yoo ta'e maal ta'a? Inconsistency ta'a tokko kana. Karaa biraatiin immoo dipaartimentiin tokko successfully hojjetee dipaartimentiin tokko immoo seeraan hojii isaan hojjetu taanaan inconsistency isaa kan mul'atu ta'a jechuudha. Inni biraa if policy problems and the issue continue to be brought to the top of the resolution, then strategy may be inconsistent. Policy problem, the issue continue to be brought to the top for the resolution. Kana jechuun gaafa rakkooleen xixiqqooleen uumaman dhaabbata tokko sana keessatti akka rakkoo guddatti ol qabnee kan ilaallu taananii inconsistency akka uumamu taasisa jechuudha. Kanaaf inconsistency jechuun seeraan walitti dhufuu dhabu. Fakkeenyaaf objektiiviin poolisiiwwan ba'an piroojeerri jiru goolii keenya wajjin dhaabbata keenya wajjin hin deemu taanaan inconsistency jennaan jechuudha. Inni lammaffaa consonance dha. Consonance jechuun refers to the need for strategies to examine sets of trend as well as individual trend. In evaluating strategy. Kanaaf strategistiin tokko gaafa strategy baasu trendiiwwan jiruu fi individual trendi wal simsisee deemuu qaba jechuudha. Maaliif dhaabbanni tokko the collection of individual silatee fi trendiin dhaabbata sana individual trendi wajjin waliin simu ta'ee taananii rakkoo guddaan mudachuu danda'a jechuudha. So strategy must represent an adaptive response to the external environment and a critical change may occur. Kanaaf it must be adaptable, it must be changeable ta'uu qaba jechuudha. According to the environment, we have to change our strategy. In ta'uu taanaan immoo rakkoo fiduu danda'as taatee sanaan consonance jennaan. Visibility. Does the strategy attempt within the physical, human, and financial resource of the enterprise? Yes. Gaafa strategy tokko baafnu human resource nuti qabnu wajjin, material nuti qabnu fi finance nuti qabnu wajjin kan waliin deemu ta'uu qaba. Isa sanaan visibility jennaan. The other one is advantage. The strategy must provide for the creation or the maintenance of competitive advantage in a selected area of activity. Maarree dhaabbanni tokko strategy gaafa baasu competitive advantage mataasaa eeggatee baasuu qaba. So competitive advantage normally are the results of the superiority in one of the three areas. Kanaaf resourcein ta'uu danda'a, skilliin ta'uu danda'a, positionitiin ta'uu danda'a. Dhaabbanni tokko competitive advantage wayii qabaachuu qaba jechuudha. Kanaaf strategy gaafa baasnus competitive advantage keenya kan xiyyeeffannoo keessa galchi ta'uu qaba jechuudha. So this is another scenario for what called advantage. Advantage gaafa jennu isa kana jechuudha. Advantage gaafa jennu isa kana. So the idea that the positioning of one's resource can enhance their combined effectiveness in familiar or military choice, chess players and diplomats. So the position can play a crucial role in organization strategy. Kanaaf yeroo hundaa competitive advantage keenya eeggannee strategy tokko draft gochuu danda'uu qabna jechuudha. So strategy evaluation becoming increasingly difficult with the passage of time for many years. Yeroon darbaa deemuuni yeroodhaan strategy tokko evaluating goonu taanaani evaluation sun baay'ee nu rakkisuu danda'a. Fakkeenyaaf product life cycle were longer. Product in life cycle in sagar malee longer kan ta'u taanaan evaluate gochuudhaaf nu rakkisuu danda'a. Inni itti aanu immoo product development cycle were longer, technological advancement was lower kan ta'u taanaan ammas rakkoo ta'uu danda'a. There were fewer competitors. Even competitoroonni keenya gar malee xiqqoo kan ta'an taanaani evaluate gochuudhaaf maybe nu rakkisuu danda'a jechuudha. The other one is dramatic environmental complexity. Yes, increment of environmental complexity yoo jiraate. Increasing difficulty of predicting the future. Yeroo baay'ee future is what uncertain jenna. Kanaaf accurately determine gochuu predict gochuu hin dandeenyu. Kanaaf strategy evaluation irratti hamma tokko dhiibbaa fiduu danda'a. Inni biraa number of variable keenya gar malee kan dabalu yoo ta'e. Whether dependent or independent variable dhaabbata sana keessatti kan dabalu gar malee kan dabalu yoo ta'e ammas evaluation irratti nu rakkisuu danda'a. Inni biraa obsolescence of even the best plan. Planning tokko obsolescence ta'uu danda'a, out of date ta'uu danda'a. Rapidly
obsolescence out of date kan ta'u ta'e taanani ammas evaluation irratti nu rakkisuu danda'a jechuudha. Maarree strategy tokko evaluate gaafa goonu framework mataa isaa qabaachuu dandeenya. Yes, it's strategy evaluation framework. So frameworking strategy tokko itti evaluate goonu maa inni kan jedhu ilaallachuu sanaaf corrective action are almost always needed except when external and internal factors are not significantly changed and the firm is progressing satisfactorily toward achieving the organization. Yeah, yeroo baay'ee strategy tokko evaluate gochuun baay'ee barbaachisaadha. Garuu strategy gaafa evaluate goonu corrective action fudhachuu dhabuu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf corrective action fudhachuu dhabuu kan dandeenyu waa lamaa fi tokkoffaa external and internal factor yoo significantly changed hin ta'u taanaan no need of evaluation tokko kan. Inni lammaffaa immoo progressing dhaabbata keenya akkaataa nuti barbaadnu kan deemu yoo ta'e ammas evaluation hin jiraachuu dhabu danda'a jechuudha. So reviewing base of strategy gaafa jennu immoo review gaafa hojjennu research strategy tokko gaafa evaluate goonu review gaafa goonu base wayii qabaachuu qaba. Yes, based on that base we have to evaluate. So reviewing under the base of an organization strategy could be approached by developing a revised and EFA matrix, external factor matrix and internal factor matrix, evaluation matrix. So this analysis could also address some such question as the following: how do competitors react to our strategy? Yes, Roni no wajjin dorgoman strategy keenya akkamitti ilaala? How do competitor strategy change? Competitoronni keenya strategy isaanii bifa kamiin jijjiirama? Kan jedhu beekuu qabna. And have a major competitor strength and weakness. Yes, dorgomtoota keenya dadhabinaa fi cimina isaanii sirriitti beekuun baay'ee barbaachisaadha. Why competitor making certain strategic change? Maaliif strategy change qabu kan jedhu sanas beekuun baay'ee murteessaadha. Kanaaf based on that we have to have a strategy evaluation assessment matrix qabna. So based on that matrix we have to evaluate the strategy. Fakkeenyaaf have a major change occurred in the firm internal strategic position. Have a major change occurred in the firm external position. Has the firm progressed satisfactorily toward achieving its organizational objective? The results. Fakkeenyaaf internal strategy position, the external strategic positioning keenya major change kan qabaatu yoo ta'e lamaanuu major change kan hin barbaachifne yoo ta'e maybe corrective action barbaachisuu dhabuu danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf internal irratti major change hin barbaachise, external irratti major change hin barbaachisa taanaan corrective action fudhachuun dirqama ta'a. Fakkeenyaaf major change in the external firm can be barbaachise, major change occurred in external firm immoo barbaachisu taanaan had the firm progress satisfactory ta'e taanaan ammas corrective action fudhachuun ni barbaachisa. Kanaaf based on this we have to have different scenario. So numerous external and internal factor can prevent firms from achieving a long-term and annual objective. Here are some key questions to address and evaluating strategy. Yeroo strategy tokko evaluate goon gaafileen nuti address gochuu danda'u qabnu maa inni kan jedhu tokkoffaa around internal strengths, still strengths dhugumaan ciminni keessoo keenya still ciminni ta'uu danda'a kan jedhu beekuu qabna. Have we added another internal strengths? If so, what are they? Internal strengths in dabalee jiraa yoo jiraate eenyu isaan? Around internal weakness, still weakness dhugumaan dadhabbiin keenya yookaan keessoo keenya akka dadhabbiitti ilaalamuu danda'a yoo ilaalame immoo dadhabbiin biraa jira. Yes, do now have other external weakness yoo jiraate maa inni kan jedhu. Our external opportunity, yes, dhugumaan opportunity nalaan dhufu sun akka opportunity fudhatamuu qabaa. Again, is there now external opportunity amma yoo jiraate maa inni? Are our external threats still threats kan jedhu gaafilee kanneen deebisuu danda'u qaba jechuudha strategic evaluation framework tokko. Kanaaf activity garaagaraatiin qophoonnee activityuwwan sanniin jalatti wantoota raawwataman ilaaluu dandeenya strategic evaluation framework. Fakkeenyaaf activity waan jalatti review under base of strategy review hojjenna. Fakkeenyaaf prepare revised internal factor evaluation matrix, compare revised test in internal factor evaluation matrix, IFA matrix and IFA matrix, prepare revised external matrix. Isaan kanneen
sirriitti xiyyeeffannoo keessa galchuu qabna. Differensiin jira moo hin jiru kan jedhu adda baasuu danda'uu qabna. Yoo jiraate immoo maa inni hin jiru taanaan immoo again activity 2 irratti yeroo baay'ee major organizational performance measurement taasifna. Activity 3 irratti yaw take corrective action if required yoo barbaachise corrective action fudhanna jechuudha. So published source of strategy evaluation information yeroo baay'ee gaafa strategy tokko evaluate goonu information nu barbaachisa. Information nu barbaachisu immoo fakkeenyaaf published source irratti argachuu ni dandeenya as secondary data jechuudha. So Fortune publisher, for example, annually identify and evaluate a Fortune 1000 largest manufacturer and a Fortune 15 the largest retailer, transporter, bank, insurance company in the United States, retailer maybe. So yeroo baay'ee saannan kunniin source of information. Fortune rank the best, the worst performers on the various factors such as return on investment, sales volume, and profitability. So based on this, may evaluate our company actually. Company saannan kanniin resource kan information kanniin fayyadamuutiin dhaabbata keenya immoo evaluate goona. In its March each year, Fortune published strategic evaluation research an article entitled America's Most Admired Company. Yeah, ifa kanaan baase yeroo baay'ee Fortune publishering kuni strategic evaluation research in articles of America's Most Admired Company. Jedhee baasa fakkeenyaaf 8 key attributes serve as an evaluation criteria fakkeenyaaf people management, innovativeness, quality of products, service, finance soundness, social responsibility, use of corporate assets, long-term investment and quality management. Isaan kan irratti hundaa'uutiin Fortune yeroo baay'ee maal godha evaluation or strategy evaluation of each organization, especially the most admired organization warroota ta'aniif ni baasa jechuudha. So fakkeenyaaf Fortune 2016 evaluates revealed that the firm most admired best manager in their industry. The most admired company in the world bara 2009 irratti Nike company ture. Nike kun followed by Answer Punch, Nestle and Procter and Gamble. That was the company which was the most admired. Kan garmalee admired ta'an yookaan immoo kan dinqisiifaman jechuudha. Dhaabbattoota dinqisiifaman. Another excellent evaluation of corporation in America is the annual reports on American industry published annually in January of the Forbes. Yeroo baay'ee ji'a January kana keessatti ni baasa jechuudha American corporation. So based on this information, we have to evaluate our organization. Characteristics of effective evaluation. Evaluation in tokko effective evaluation system kan jennuun ulaagaalee maal fa'aa yoo guutee. So strategy evaluation activity must be economical ta'uu qaba. Garmalee cost effective ta'uu qaba. Cost effective. So information can be just a bad as too little information and that too many control and do more harm than good jedha. Kanaaf cost effective. In short, most economical ta'uu qabna jechuudha gaafa evaluate goonu. Strategy evaluation activity also be meaningful ta'uu qaba. Yes, they should specifically relate to the firm's objective jechuudha. Gara objective dhaabbata keenyatti kan wal simate ta'uu qaba. Inni biraa strategy evaluation activity should provide timely information. Yeah, yeroo barbaannutti information barbaannu sana argachuu danda'uu qabna jechuudha. Inni biraa strategy evaluation designed to provide a true picture of what is happening. Sobuun qabu jechuudha. Waa'ee dhaabbata sana ergama yookaan information soba ta'e kan hin kennine ta'uu qaba jechuudha. Inni itti aanu contingency modelidha. Basic premise of good strategic management is the firm's plan ways to deal with unfavorable and favorable events. Yeroo baay'ee gaafa karoora baafnu karoora keenya plan A qofa qabaachuu qabu. Maybe plan B qabaachuu qaba jechuudha. Modeelii keenyas gaafa draft goonu contingency modelii qabaachuu qabu. Modeeliin tokko hojjetu taananii modeelii biraatti jijjiirree unfavorable conditionii kana gara favorable itti geeddaruu danda'uu qabna jechuudha. So that's known as contingency model. Contingency plan, an alternative plan that can be put into effect if certain key events do not occur as expressed. Not contingency plan gaafa jennu plaanii dabalataa qabaachuu jechuudha. Plaaniin tokko hojjetu taananii gara plaanii biraatti dafnee garagaluu danda'uu qabna jechuudha.
Some contingency plan commonly established by the firms include if a major competitor withdraw from particular market, as intelligence report indicate, what action should the firm take? Fakkeenyaaf kompitaatoroonni keenya magaalaa sana keessa kan ba'an ta'an mee akkam goon kan jedhu xiyyeeffannoo keessa galchuu qabna. If our sales objective are not reached, objectivin keenya galma ga'uu baannaan akkam ta'uu qaba. Yes, kasaaruu qabna. Maaliif profit loss sana alfa kasaara irraa baraaramuudhaaf pilaanii biraa qabaachuu qabna jechuudha. If a demand for a new product exceed, yes, garmalee productiin keenya magaalaa irratti kan barbaadamu yoo yes, diversification irratti pilaanii qabna. Dabalataan oomishni dhiyeessuu danda'uu qabna. Market coverage keenya maal ta'uu qaba kan jedhu pilaanii keessa galchuu qabna. Inni biraa contingency plan have three major benefits. Inni guddaan benefitiin isaa isaan sadeen tokkoffaa permit quick response to change. Changing gaafa dhufu dafnee response akka kennu nu taasisa. Lammaffaa prevent panic or fear in crisis issue. Yes, crisis condition kan uumamu yoo ta'e akka dafnee hin rifanne yookaan panic akka hin taane nu taasisa. Inni biraa made manager more adaptable by encouraging them to appreciate just how variable in the future can be. Yes, adaptable akka ta'an. Yes, yeroo hundaa technology wajjin yookaan bara wajjin akka flexible ta'an nu taasisa jechuudha. Depending on the stage at which control is exercised, it may be of three types. Again, the control of input that can be required in an action known as feed forward control. Marri yeroo control adeemsifnu kan ammoo adeemsifnu karaa sadiin adeemsifnu. Inni tokkoffaani control of input raw material fayyadamnu yookaan immoo input level control gaafa goonu feed forward control jennaani. Control at different stage of an action process. Hojii sana irratti immoo action fudhachuu ni dandeenya yookaan corrective action fudhachuu ni dandeenya. Isa sanaan concurrent, real time or steering control jennaani. Inni sadaffaan immoo post action control dha. Kana gabaabumatti feedback control kan jennuun sana jechuudha. Feedback control erga wanti tokko uumamee booda adjustment yookaan evaluation gaafa kenninu feedback jennaani jechuudha. So feed forward control, concurrent control and feedback control. Feedback at output level now, concurrent gaafa jennu immoo in the process level now, feed forward gaafa jennu immoo at input level jechuudha. At input level. So gabaabumatti feed forward control involves evaluation of input and taking corrective action before particular sequence of operation is what completed. Durumaa dursinee inputii keenya sirriitti evaluate gochuu danda'uu qabna jechuudha. Maaliif garbage out sila ta'uu fi dafnee ilaaluun nurra jira jechuudha. Inni kaan adeemsuma hojii sana keessatti maybe during operation program maal gochuu danda'uu qabna. Control adeemsifna, it provides a measure for taking corrective action while a program is still in operation before any damage is done. Kanaaf productiin sun bahee damagein guddaa uumamuun dura dursinee maal goona concurrent control taasifna. Feedback kan jennuuni inni kun erga action fudhatame yookaan productiin erga uumamee booda jechuudha. Kanaaf based on this measurement, if any deviation is found between performance standard and actual performance, we take what corrective action. Standardii nuti baafnee jira. Actual performance nuti arganne immoo jira. Isaan lamaan compare goonee yoo garaagarummaa qabaatan corrective action fudhannee isa sana feedback control jennaan. Controlling process in general step nuti afur qaba. Step inni jalqabaa standard baasu. Performance standard. Important characteristics which should be considered while determining a level of performance as good from some operation. Maybe output, maybe input or resource. Kanaaf set gochuu danda'u qabna performance standard ittiin dorgomsifnu jechuudha. Inni lammaffaa actual output sana maal gochuudha measure gochuudha. Erga hojiin hojjetamee booda actual output argamu sana measure goona. For measuring tangible or intangible performance, measurement must be clear, simple, and rational or reasonable ta'uu qaba. Relevant ta'uu qaba. Direct attention and effort must be given, and flexible, self-announcing, and understandable ta'uu qaba. Our performance standard. Then variation is an analyze goona jechuudha. Actual product in jira. Plan kan goone sun immoo jira. Isaan lama wal quunnamsiifnee maal goona analyze goona jechuudha. Third step is to control the process in comparison of actual standard. There are two types actually, finding out the extent of deviation and identifying the cause of the deviation. Yes, standardii nuti baafne irraa dibee ta'e argame ta'e taanaanii
sababni inni dibate akka ta'u taasise maayini kan jedhuu fi division sun immoo hangame kan jedhu adda baafne beekuu qabna inni dhuma corrective action fudhachuu. Erga division sana beekni booda corrective action fudhatu. Such action may be the following jedha tokkoffaa improvement in performance by taking suitable action if performance is not up to the mark. Kanaaf performance isaa akka standard ittiin deemu taanaan improvement in akka jiru hojjenna. Inni lammaffaa resetting the performance standard if too high or too unrealistic. Yeroo tokko performance standard gaafa baafnu kan hin danda'amne ta'uu danda'a, unrealistic ta'uu danda'a jechuudha. Kanaaf sana irra deebinee correct gochuu, modify gochuun irra jiraachuu danda'a. Inni sadaffaan objective keenya change goona, strategy akkasumas plan keenya maal goona change goona, maybe workable hin ta'u taanani gara workable ta'etti change gochuu qabna. Inni dhuma altering organizational structures, selling division, revising business mission, wantoota garaagaraa dhaabbata sana keessatti jijjiiruutiin maal gochuu dandeenya controlling process keenya yookaan immoo corrective action keenya fudhachuu ni dandeenya jechuudha. So inni itti aanu immoo barrier of strategy evaluation the control dha. Maarri strategy tokko evaluate gaafa goonu barrieriin jiru maayinni, hudhaan jiru maayinni kan jedhu ilaalla jechuudha. So the barriers and the problem center around two factors. In tokko motivational factor ideen lammaffaa immoo operational factor. Generally barrieriin strategic evaluation the control jiru yeroo waa'ee lamaan kana keessan darbu. Kaan motivationii ta'a yookaan immoo operationalii ta'a. Motivational gaafa jennu often two problem are involved in motivation to evaluate strategy. Inni kaan tokko strategic or psychological problem idha. Inni lammaffaa immoo direct relationship between performance and the reward. Performance fi rewardin wal simuu dhabuu danda'a jechuudha. Relationship isaa gar malee laafuu danda'a. Inni kaan immoo psychological barrier. Psychological gaafa jennu managerri tokko hojjettoota isaa motivating godhu taanaan, insiyeessu taanaan, even gaafa erarii hojjetan erarii isaanii inni accept gochuu hin danda'u taanaanii rakkoo guddaatu mudachuu danda'a jechuudha. Relationship hin qaban jechuun another problem motivation to review strategy is the lack of direct relationship between performance achievement and incentive. Yes, wanti namni tokko waan gaarii hojjeteef akkaataa hojii isaatiin rewardin argatu taananii rakkoo cimaan nu mudachuu danda'a jechuudha. Operational problem kan jennu yeroo baay'ee manager agree to evaluate strategy. The problem of strategy evaluation is not over. So the beginning has been made. Yes. So this is because strategic evaluation is an process. Many factors are not as clear as managers would like this to be. When strategic evaluation and the control is undertaken probably or properly, it contributes to three specific areas. They have organizational progress measurement, feedback or future action, linking performance reward waliin hariiroo sirrii akka qaban taasisuu jechuudha. Kanaaf strategy tokko evaluate gaafa goonu fi control gaafa goonu wanti nuti xiyyeeffannaa keessa galchuu qabnu tokkoffaa organizational progress measure gochuu, inni lammaffaa feedback or future action kennu, inni kaan immoo link gochuu performance fi reward link gochuu danda'u qabna jechuudha. Technique of strategic evaluation and control, there is financial control out there. It's relevant for those aspects of business operation whose outcome are expressed in monetary terms. Financial gaafa jennu dhaabbata tokko keessatti gaafa operation yookaan business operation tokko evaluate gaafa goonu wantichi yookaan lakkoofsaan yookaan bifa maallaqaatiin kan ibsamu yoo ta'e financial control jenna. So financial control technique are grouped into three categories. Inni tokkoffaa budgetary control, inni lammaffaa financial ratio, inni sadaffaan immoo return on investment. Budgetary control gaafa jennu process of comparing an actual result with the corresponding budget data in order to approve accomplishment or remedy a difference in either using or budget estimate or correcting the use of difference. Budgetary control gaafa jennu strategiin tokko budget nuti qabneef sanaan dhumee moo hin dhumne waan biraa miti. Financial ratio analysis is a process of evaluating the relationship between components of parts of financial statement to obtain better understanding of the firm's position and what you call performance. So in case of measurements, the overall performance generally four group of ratio are there: liquidity ratio, activity ratio, leverage ratio, and profitability ratio. Kana financial ratio gaafa jennu company suni
finance ratio isaa maal fakkaata kan jedhu analyze goona jechuudha. Financial statement isaa fudhannee firm's position akkasumas performance inni qabu wajjin relatively compare goona jechuudha. Gaafa kana compare goonu immoo wantoota gurguddoo afur kana irratti xiyyeeffachuu qabna. Tokkoffaa liquidity ratio. Liquidity ratio jechuun organization tokko debt yookaan immoo liqii yeroo gabaabaaf kenname san kaffaluu humni inni qabu maal fakkaata kan jedhu. So it indicates the organizational ability to pay. It is short-term debt. These ratios are generally expressed into four: current ratio and quick ratio. Jenni bakka lamatti qooduu dandeenya. Current gaafa jennu current asset isaa and current liability isaa adda baasuudhaaf kan nu gargaaru. Quick ratio kan jennu immoo indicate liquid asset, cash in hand and with bank and the short-term debtors and the current liability. Wanta cash nuti harkarraa qabnu yookaan immoo maallaqni nuti baankii keessa keenya suni rakkoo tokkoof dafnee kan itti fayyadamnu. Maallaqni nuti qabnu sun hammami kan jedhu sun ratio nuti himu sun quick ratio jennaan jechuudha. Quick ratio. Kanaaf current ratio and quick ratio lamaanuu liquidity ratio keenya nu agarsiisu jechuudha. Yes, liqii yeroo gabaabaa kaffaluuf humni nuti qabnu maal fakkaata kan jedhu nu akeeku jechuudha. Inni itti aanu activity ratio dha. Show a fund of an organization are being used. This ratio can be in the form of inventory turnover ratio, receivable turnover ratio, asset turnover ratio jennee bakka gurguddoo sadiitti qooduu dandeenya jechuudha. Activity ratio. Activity ratio generally funding organization tokko fayyadame maal fakkaata kan jedhu. Inventory turnover ratio indicates the number of times inventory is replaced during the year and it shows how effectively inventory has been managed. Yes, inventory dhaabbata tokko keessa jiru maybe material inventory ta'uu danda'a. Maal dhuma waggaa tokko irratti inventory gaafa hojjennu dhuma irratti maal qabna akkamitti replace gochuu dandeenya kan jedhuu fi manage gochuun akkamitti danda'ama kan jedhu itti beeknu inventory turnover ratio. Receivable kan jennuun maallaqa ala jiru kan collect gochuu dandeenyu hammam qabna, hammamtu collect ta'e hammamtu immoo hafe kan jedhu kan ittiin calculate goonudha. Asset turnover ratio kan jennuun immoo assetiin dhaabbanni tokko qabu effectively fayyadamaa jiramu fayyadamaa hin jiru kan jedhu itti beekuudhaaf kan ittiin fayyadamnudha jechuudha. Leverage ratio indicates relative amount of funds in a business supplied by creditors, financiers and owners. Kana jechuun hojii tokko hojjechuudhaaf fandii alaa argachuu dandeenya. Fandiin nuti alarraa liqeessitoota irraa yookaan baankii irraa yookaan faayinaanser yookaan immoo abbootii qabeenyaa irraa fudhanni sun hammami kan jedhu beekuudhaaf kan ittiin fayyadamnu leverage ratio kan jedhu. Inni kunis foormii garaagaraa qaba. Fakkeenyaaf debt equity ratio, debt total capital ratio fi interest coverage ratio jennee bakka sadiitti qooduu dandeenya. Debt equity ratio kan jennu indicate the proportion of the debt in relation to equity and indicate the financial strength of the organization. Cimina finance dhaabbata tokko kan murteessudha jechuudha inni kun immoo. Debt total capital ratio shows the proportion of the debt to total capital employed. Interest, the interest burden being borne by the organization related to profits. Akkani tokko maybe maallaqa tokko finance gaafa godhu profit argachuudhaaf. Kanaaf interestiin inni argate profitii isaa keessatti ga'een inni qabu maal fakkaata kan jedhu itti beekuudhaaf nu fayyada jechuudha. The other one is profitability ratio. Inni kun immoo dhaabbanni tokko profitiin inni argate seelsii isaa hojii yookaan investmentii inni taasise hojiin bifa kamiin ilaalama kan jedhu ittiin baruudhaaf kan fayyadamnudha. Inni dhuma return on investment. So return on investment jechuun the efficacy of an organization is judged by the amount of profit it earns in ratio to the size of the investment, popularly known as return on investment. Hammam invest goonee hammam immoo profitii arganne kan jedhu kan ittiin qo'annu return on investment. So the rate of return is calculated by dividing the profit by total investment. Kanaaf profit divided for total investment is equal to return on investment. Kanaaf return on investment keenya ilaallee positive kan ta'e yoo ta'e qofa hojii sana deebinee hojjennan ta'u taanaan immoo corrective action fudhachuu qabna malee akkasumaan hojjechuu hin qabnu jechuudha. Kanaaf by this means we have to evaluate our strategy. Kanaaf daftariin jaffaan most kana fakkaata. Kanaaf barnoota
Strategic management jedhu boqonnaa torba qaba. Boqonnaa torban kana keessa boqonnaa 6 waliin ilaaluuf yaalleerra waan ta'eef boqonnaadhuma ammoo isinummaa ilaaluu ni dandeessu. Kanaaf strategic management bifa kanaan xumurra jechuudha. Oromoo channel keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuun exit examiidhaaf wantoota isin barbaachisan kursiilee isin barbaachisan asirratti upload goona waan ta'eef fayyadamtu. Gaafilee exit examii garagaraas ni hojjenna. Isaan sanas gaafa hojjennu akka isin qaqqabu channel keenya subscribe gochuu, mallattoo notification sana immoo all gochuu hin dagatinaa jenna. Kursii biraatiin immoo darbinutti nagaan jiraadha.